Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa jirtanii, hordoftoota Badhaas Mobile Tech? Akka ajaa'ibaatti viidiyoo teessan edit godhuuf, akkasumatti barnoota yuutubaa fi barnoota settingii moobaayilaa keessa moobaayilaa guutuun guututti karaa gabaabaa yookaan eessaa baranna yookaan eessaa arganna kan jettaniif, Badhaas Mobile Tech jala dhufuun jala daawwattanii iddoo feetan moobaayila keessan keessa sirreeffachuu ni dandeessan. Karaa gabaabaadhaan osoo nama tokko hin gaafatin bifa addaatiin tolfachuu ni dandeessan. Bifa mijaawaa osoo nama tokkoon naa sirreessin jenneen duratti moobaayila keessanii ifumaa balleessitanii ifumaa sirreeffachuu ni dandeessan. Akkasumas viidiyoo keessan edit godhuuf akkasuma yookaan wal qixxeessuuf bifa addaatiin kan isiniif hojjetu Badhaas Mobile Tech. Gabaabaadhaan haala mijaawaa ta'een viidiyoo keessan quality qulqulluudha, quality olaanaadhaan, akkasumatti yeroo viidiyoo keessan daawwattan quality bareedaadhaan original akka ajaa'ibaatti hojjechuudhaaf Badhaas Mobile Tech isiniif. Akkasumatti osoo kana qofan ta'in akkasumatti diraamaalee adda addaa kan baay'ee qabatu. Inni kun eenyu fi eenyu kan jettaniif, Badee Live Yeroo, akkasumas Entertainment, akkasumatti Afran Funny Show, akkasumatti Aarti Funny Show subscribe godhuu hin dagatina. Kun hundi yuutuba barnootaa, yuutuba bashannansiisaa kan ta'anidha. Yuutuba kana eessaan arganna kan jettaniif, yoo irratti barreessitan Badhaas Mobile Tech jalaa guutuun guututti argachuu ni dandeessan. Akkasumas viidiyoo keessan haala mijaawaa yookaan viidiyoo quality olaanaadhaan ilaaluu kan barbaadaniif yookaan viidiyoo keessan edit godhu, akkasumatti warreen sagalee bareedaa quraanaaf ta'uu qabdan yookaan sagalee original qabdan gama keenya dhiyaattanii bifa addaatiin isiniif tolchuu hin dandeenya. Sagalee teessan mi'ooytuu dureenuu isii akkas mi'ooytu, mi'aa isin mi'eessitan san gubbaa mi'aa biraa isiniif itti daballee kan sirreessu yookaan haala mijaawaa ta'een kaameeraa waan hunda qophii addaatiin kan isiniif hojjetu Badhaas Mobile Tech jala argachuu ni dandeessan.